بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سواه يهذبنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها المشاهدون الكرام، أهلا وسهلا ومرحبا بكم، فسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Obbolowwan muslimtoota warra TBN markaza Tawfiiq irraa nuuf dabru hordoftan, ka jala deemtan, bakka isin jirtan marattuu salaamni Rabbii gudda'a, rahmanni Rabbii gudda'a, tolinni Rabbii guddaa isin irratti haa jiraatu. Duuba ka darsii suuraa sadaffaatiin Rabbii walitti nu deebise, irra caalaa haasawa Rabbal Caalamiina, irra caaltuu baromsa Qur'aana Rabbi irratti ka Rabbii walin nu deebise, faaruun Rabbii keennaaf haa tahu. Duuba suuraan as dura qaraanee dabarsine lamaanii ni yaadattani. Suuratul Falaqiif Suuratul Naas qaraane. Ardha suuraan nu qaraanu tuni Suuratul Ikhlaas jedhamti. Suuraan Ikhlaas jedhamtu tuni suurawwan keessaa suuraa maqaa hedduu irra qabdu. Akki jedhan culamaa'in Islaamaa, suuraan takka maqaa hedduu qabaatuun isi'i tadullu calaa sharafi ilmusammaa jedhan. Duuba sadarkaa guddinna waan wanni takka maqaa hedduu yoo qabaatte, wanni maqaa hedduu qabaa suni sadarkaa waan sanii garsiisa. Ya maqaan heddummaate kun, suuraan tun maqaa hedduu qabdi. Culamaa'in maqaa isii heddummeessanii gara 20n gayan, ammoo asirratti 20 san walitti hin himnu. Mee haga lamaa sadihii, haga suuraa tana maqaa isii 20 sanirraa lamaa sadi waliif yoo Rabbi jedhe dabarsina. Awwaluha al-ikhlaasu. Ta duraa suuraan tun maqaan isii Suuratul Ikhlaas jedhamtiya. Suuraa Ikhlaasa maaliif suuraa Ikhlaasaa jedhamte jedhan? Lidalaalatihaa alaa ikhlaasi ilcamal. Waan isiin irra nama qajeelchututu. Waan isiin irratti nama qajeelchitutu ikhlaasa dalagaa Rabbiif godhurra nama qajeelchitiya. Waan dalagan cufaayyuu isumaaf dalaganii jechuu sanirratti nama qajeelchiti jedhan. Lammanni maqaan isii saaniha attanziilu, suuratu tanziil jedhamtellee yaamamti jedhan. Suuraan tun tanziil, suuraa Rabbi biraa osoo marruu buufamtuu isiin suuratu tanziilillee ni jedhamti. Thaalisuhaa, maqaan sadaffaa, attajriidu, tuuba suuratu tajriidillee ni jedhamtiya. Maali? Namni suuraa tana qabatee baratee itti dalagate, duuba tajarrada anil aghyaari, waan dhukkee shirkiitiif munaafiqummaa tahe mararraa Rabbi isa qulqulleessa jedhan. Saniif suuratu tajriid jedhamtee yaamamte. Raabicuhaa attawxiid, maqaan afraffaa suuratu tawxiid jedhamtee yaamamte. Yaa suuraan tun jaa'iba, maqaa ajabaa hedduu qabdi. Suuratu tawxiid li'annahaa daallatun calayhi, isii tana tokkochummaa Rabbi irratti nama qajeelcha. Rabbi tokko jettee suuraan tokkochummaa Rabbii irratti nama qajeelchitu, awwaluma gizee silaa aansitu ta dura tokkochummaa Rabbi irra nama qajeelchiturraa isiini suuraa akkasiiti. Suuratu tawhiidillee jedhamtee yaamamtiya. Khaamisuhaa, hagana irratti dhaabna. Shanaffaan, suuraan tun maqaan isi'ii suuratu najaatillee ni jedhayya. Duuba maal suuratu najaat jechuun? Linajaati qaari'ihaa, namni suuratul ikhlaas tana qara'e, namni suuratul ikhlaas tana aadaa godhate, inni najaa baha jedhan. Waan rakkoo tahe, rakkoo shayxaanaa, rakkoo jinnii, rakkoo insii, waan silaa rakkoo tahe mararraa namni sun nagaa baha. Saniif suuraan tun suuratu najaatii jedhamtellee yaamamte jedhan suuraan tun. Duuba maqaa suuraa tanarraa 20 ulamaa'in jedhan sanirraa suuraa tana maqaa isii shan baranne. Shananuma tanatti yoo rabbal aalamiinni jedhe haganumatti irraa gabaabbannaya. Wa aayaatuhaa, aayaanni suuraa tana, suuraa maqaa hedduu qabdu tana, aayaatowwan isii keessatti walitti qabamte arbacu aayaat, aayaata 4. Suuraa aayaata 4 qofaa. Namni muslima tahe gaa aayaata afurii tana ganamuu galgaluu qara'uun sawaaba isillee fuulduratti walii himna. Aayaatuma 4 isiin, obbolowan. Kalimaan, jechoonni isii keessatti walitti qabame, lugaan araba irraa wanni kalimaa jedhamu, wanni isii keessatti walitti qabame kalimaan 15. Duuba 15 wali qabame, 15, kalimaa 15 walitti keessatti qabame. Jechoota lugaa arabaa keessatti wanni jecha jedhamu ka isii keessa wali qabame 15. Aayaanni 4, jechi 15. Wa xuruufuhaa, harfiin yookaan qubeen suuraan tun suuraa tana keessa jiru, qubbeen, huruufni jechu, huruuf, harfiin suuraan tun aayaanni afuriin tun irraa walitti qabamte, harfii takka takkaa yoo lakkoofne, 47 harfan, duuba 47 jedhan. Harfii 47. Harfii takka namni jedhe 10 yoo argate, harfii 47 namni qara'e hagam argata? 47 bakka 10, 470. Suuratul ikhlaas, suuratu tawhiid tana qara'uun. Isii qaraatii qofaan hagana argatan, ammoo darajaa kanaa ol in argatan jedhee hadiisowwan dhufetullee jira. Sanillee mee fuuldura keessan laalla. Akkama Qur'aanatti isiin qubeewwan isii, xuruufa isii 47 kana qara'uun 470tu nu galmeeffama. Darajaa biroo ka Rasuulli qofaa suuraa tanaa keessan nu addeeyse dhufe male, sanillee walumaan laal. Duuba darajaa hedduutu suuraa tana keessatti dhufe, obbolowan. Hadiisa Sahiha Muslim, hadiisa Abi Dardaa Baas, hadiisa bareeda suuran Ikhlaas jedhamtu yookaan Suuratul Bayyinaan tuni yookaan Suuratu Tawhiidiin tun, Suuratu Tanziil jechuu, bayyinaami, Suuratu Tanziil, Suuratu Tawhiid, suuraan tuni darajaa osoo akka Qur'aanatti darajaa qabdu, ammoo kophatti mataa isi darajaa guddaa qabdi jedhan. Hadiisa Muslim Abaa Dardaa keessa jiru, Rasuulli keenna sallallahu alayhi wasallam: "Inna Allaha jazza'a alqur'aana", Rabbi Qur'aana kana adda baase jedhe, "thalaasata ajzaa", bakka sadihin Rabbi Qur'aana adda baase jedhe. Nabi Muhammadu jedhe, Qur'aanni guutuun juz'a 30 kun bakka sadihin Rabbi adda baase jedhe. Duuba 30 bakka sadi sadi yoo kaayan, 30ni juz'ni 10 murna tokko, 10illeen murna tokko, 10illeen murna tokko, bakka sadihi Qur'aanni silaa akkanat adda baase Rabbiini. Ammoo "Qul huwa Allaahu ahad" suuraa jettu tana juz'an min alqur'aani, humna takka ta isiin Qur'aanarraa mataa ifitti taate jedhe Nabi Muhammad. Maashaa Allah, humna takka juz'a 10 isiini akka nama juz'a 10 qara'ee mataa isitti Rabbi suuraa tana taasiseya. Duuba obboloowwan, riwaa Muslim keessatti Rasuulli ammallee akki jedhe, hadiisa bareedaa Sahiha Muslim Abaa Hureyrat odeesse: gaaf tokko Nabi Muhammad nurratti gadi bahe jedhe, nuhi sahaabdota irratti mana isaatii nurratti gadi bahee: "Aqra'u calaykum thulutha alqur'aan", mee sahaabaatiyya na dhageeffadha, isin irratti dubbisa, isin irratti qara'a, Qur'aana kana bakka sadihitti baafnee, harka tokkoo sadihii jechu, harka tokkoo sadihii, Qur'aanarraa harka tokkoo sadihii jechuunis sadihirraa bakka sadihii Qur'aanni baafamee harka tokko isinirra qara'amee na dhageeffadhaa jedhe. Sahaban yeroo tana gaa waan Rasuulli tokkoo sadihii Qur'aanarraa jechuun juz'a 10, juz'a 10 Rasuulli nurratti qara'uu heda jedhanii qalbiin sahaaba'aa gaa gamana nama fudhate. Nama tokko gaa Qur'aana inni juz'a 30, 30rraa bakka sadihitti qoodee tokkoo sadihii isaa sirra qara'a namni siin jedhe, juz'a 10 jechuu sila. Hayyee, sahaabaan si dhageeffanne yaa Rasuula Rabbii jedhaniin. Duuba Rasuulli فقرأ قل هو الله أحد إلى آخر السورة. Maal irratti qara'e? "قل هو الله أحد" tana nurratti qara'e jedhan sahaabani ridwaanullaahi alayhim. Sulasu Qur'aan, cinaa Qur'aana bakka sadihi qoonnee humna takka ka bakka sadihirraa tahe suuraan tun. Mee boojuun akkanaa eessa jirti? Daldalli akkanaa Muslima eessa jira? Ganamuma ati suuraa tana qaraatee yoo baate, yoo galgaluma isii qaraatee rafte, daldalli akkanaa hin jiru, mindaan akkanaa hin jiru. Aayaata afur qofa qaraate, kalimaan isii keessa jirtu 15 jenne, kalimaa 15 akka lugaa Arabatti dubbanne, qubee isii keessa jirtu yookaan huruufni 47, haganuma maqaa dha'uun akka juz'a 10 Rabbi namaa qoruuni mindaa taphaati miti. Mindaa taphaati miti. Kennaa Rabbiin ummata Muslimaa kanaa kenne, waan akiraa teenna nu ol guddisurraa takka, Muslimtoota. Suuraan tun. Duuba suuraan isii duratti, suuraan osoo isii tanatti hin dhufin Qur'aanni gubbarraa gad deema, suuratu Tabbattu ture. Isiin Tabbat suuraa jettu sani, yoo suuraa Tabbatirraa bahan suuraa Ikhlaas tanatu itti aana, yoo Qur'aana gubbarraa gad oofne jechuu. Akkas gubbarraa gad deema, suuratu Tabbatitti suuraa tana xaana. Maa walit irkatte suuraan tun lamaan jedhan ulamaa'iin Islaamaa. Zabana Rasuulaa Qur'aanni akka inni Rasuulli suuraa tana suuraa tanatti aansaa Rasuula jedhe jechuu walii dubbannee tur, maa walitti aanfamte jedhanii ulamaa'iin Islaamaa jala deeman. Maal jedhan? Hikmaan isii walitti aanfamteefi, duuba suuraa Tabbat san keessatti Rabbiin ni eeybesse jedhan warra aduwwii toohida Rabbal Aalamiina, aduwwii diinii Islaama, aduwwii Rasuula salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi arrabse, akka warri sun warra ibiddaa tahan addeeyse. Eega aduwwii diinii, aduwwii mushrikaa fi aduwwii Rasuulaa arrabse, karaan toohidaa sanii miti, kunoo karaani qulqulluun kana jechuuf Rabbi suuraan tun, Rasuulli suuraan tun walitti aanse. Ulumaan akkas jedhanii nu addeessan. Suuraa duraa keessatti shirkii fi warra ammallee aduwwii Rasuulaa arrabse Rabbi achi keessatti. Tana keessa too sun shirkii fi aduwwiin Rasuulaa yoo achi keessatti arrabsan, toohinni kana kunoo san arrabsine sun karaa miti, karaan kamre, karaan kana jettee suuraan tun addeessiti. Tanaaf walitti aanfamte jedhan ulamaa'iin Islaamaa. Duuba suuraa Ikhlaas tana cufti aayaata isii keessa jiru aayaata itti dalagamuun isaa muhkam tahe jedhe. Suuraa muhkam jechuun ta wanni tokko isii keessaa murtiin isii hin shaaramin, wanni isiin itti nama qajeelchituu fi wanni isiin haasoftu marruu qaraatii isiiti, hiikkoo isiirrallee wanni shaarame, wanni as keessa bakka biratti illee waa shaare hin jirtu jedhan. Duuba suuraan Suuratul Ikhlaas tana, mee Suuratul Ikhlaas tun duuba maal irratti buute? Qur'aanni akka as dura walii dubbannee dabarsinetti, gariin sababni wahii addunyaa tana keessatti argamuuni sababaa argamte saniif deebii tahuuf, waan sani Rabbiin deebii waan addunyaa keessatti argamee san godhuuf Nabi Muhammad irratti buusa. Sababni bu'aa jenne gariin Qur'aana. Gariin ammoo ta sababa malee akkanumaan Rabbiin isaan haa nu gabbarru, haa nu itti dalaynuuf ta Rabbiin buusellee ni jira. Ammoo suuraan tun keessa suuraa sababaa qabdu jedhan. Suuraa sababaa wahirratti buute jedhan. Maal sababaan? Sababaan kun as keessatti ulamaa'iin waa hedduu nuuf dubbatanii, ammoo waan irraa gabaabaa walii qabanna yoo Rabbi jedhe. Wanni sababaan as keessatti dubbatamterraa takka akki jedhan, suuraa tana isiin yoo wanni isiin itti buute warri mushriktoota Rasuulatti nama ergan jedhan. Rasuulatti nama tokko ka isaanirraa tahe, mee Rasuula kana gurbaa nabiyyii jedhu kanatti nama nuu ergaa jedhanii nama Rasuulatti ergan. Yoo nama Rasuulatti ergan, nama kan namni kun itti dhufee, ati tokkochummaa nu dur qabnu san, karaa kaleessa nu irratti tokko taanee jiraannu san gargar nu baaftee ulee teenna bakka lamatti dhoofte. Akkasuma ammallee waan taabottawwan teenna ta Rabbi jenneenii nu gabbarru nurratti eeybissite. Nurratti atiin kun fokkifte. Ammas diinii abbootii teennarraa nu dhaallellee nurratti didde, faallaa san taate. Yaa gurbaa kana, yoo ati dhabaa taate si duroomsina. Qabeenna walitti sii guurree, yoo qabeennuma barbaaduuf akkana gargar diinii haarawa fiddee nu idduu seensiftee ka gargar. Nu baasun kee kun qabeenna barbaadu kanarra utaat qabeenna sii kennin. Yoo ammoo ati mataan kee fayyaa dhabee maraatumtilleen ka akkana si gootu taate, irra bakka dawaan godhamu, bakka namni silaa irratti wal'aanamu, taqaalii guddoo si geessinee si wal'aanna. Yoo ammoo akka dardarummaan sitti jiraatte fuudha feet, yoo shahwaan ka akkana si godhullee taate si fuusifna, intala Arabaa bareedduu laallee si fuusifna. Mee abboo, akkana waan nu gootuuf, waan diinii nutti fiddee, diin abbootii teenna kilaafu nu fiddee, diin keenya nurra xeeybessituuf kana gargar nuu baasi jedhanii Nabi Muhammadiin warri mushriktoota. An dhabaa waa miila kana qabeenna barbaaduuf waa isinitti hin haasofne jedhe. Maraatalleemi, dubartillee hin feene, an nama dubartii fedhee saniif jecha kanatti fayyadamuumi. Ammoo ani isin yaamaa, dhagaa, muka, taabota isin gabbaruu kanarra gama Rabbii tokkichaa qofa akka isin isa qofa gabbartanit isin yaama jedhee Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Haasofni dheeraa keessatti aayaanni hedduun buutee maayyirra waan jedhanii, mee Rabbii itti nu yaamtu kana inni in nyaatamoo ni dhuga, zahabarraa moo inni fiddarraa, tokko moo inni lama? Mee isaa kanarraa duuba gargar nuu baase, nutti haasaye, qajeelee mee keessi nu haa ifuuti nuuf himi jedhaniini itti haasawu. Mee isaa kana nasabni isaa maal? Mee isaa kana nuu haasa, irraa nuu addeessi jedhanii Nabi Muhammad gaafannaan, gara aakiratti Rabbiin duuba ummata saniif gaafii isaanii addeessuuf waan Rabbal Aalamiinni tahe Nabi Muhammadi suuraa tana duuba itti buuse, karaa Jibriilin waxyii Rabbi Nabi Muhammaditti godhe. Qul, bismillaahi irrahmaan irrahiim jedhi jedheeni. Ajaja Nabi Muhammad akka Rabbiin ajaje, ajaja kun liman sa'alaka an sifati rabbika, Nabi Muhammad nama bifa Rabbii kan keetirraa si gaafate saniin jedhe, warra bifa Rabbiirraa si gaafatan saniin jedhe. Huwa, inni Rabbiin isin irraa na gaafattan suni, Allahu, inni Allaha gabbaramaadha, isa gabbartii haqa godhatu jedheen. Inni Allaha kunoma isa gabbartii haqa godhatu, isa waa cufa uumetu gabbartii haqa godhata, Allaha gabbartii haqa godhatu inni jedheen. Ahadun, inni tokko zaata isaa keessatti. Akka isin taabota 360 walitti qabdanii Ka'abaan naannessitanii gabbara'aa turtan saniimi, zaata keessatti illee inni tokkoma jedhiini jedheen. Kuno inni Allaha gabbarama, ahadun, inni tokko tokko jedhiin. Warri yeroo kana maal jedhan? Sila yeroo 360 qabnu hajaan teenna Rabbiin 360tu nuun baafne, sila tokkichan nuu baasa. Ajcala alaalihata ilaahan waahida, inna haadhaa la shay'un cujaab. Sila gabbaramaa Rabbii tokko taasise, tokkoma taasise, tokko tajaa caalamaatiin dhaabata jedhee kana nuu hima, waan ajaa'ibaa jedhan, waan nama seenu miti. Inni tokko, zaata keessatti Rabbi tokko, sifa isaa keessatti Rabbiin tokko, ammallee asmaa isaa keessatti Rabbiin tokko, ka akka isaa misiilli fakkeeffamu hin jiru. Allahu, ammallee Allahan kun kunoo Rabbiin kun, assamadu, inni hamilamaadha jedhiyya. Haajaa cufaafi isa hamilamu, namni hajame marruu gama isaa hamil rakkate, ka itti bal'atuu barbaadu, ka rakkoon irraa fuudhamuu barbaadu, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, namuu hamilamaa. Rabbiin kee hajaa namaa namaa xumuruufi Rabbiin keenna hamilamaadha. Inni isa namni marruu isa hamilu. Samad jechuuni, ulamaa'in ma'anaa samad kan akka malee dheeressan. Maanaa hedduu itti kennan ulamaa'in islaamaa. Samad jechuun tuni ma'anaa hedduu, ma'anaa hedduu. Duuba ma'anama irra gabaabaa tokko ka qabannu ka nu jalaan banne, isa hamilamaa tahee ka gabroonni isa hamilanii haajaa isaaniitiif yeroo mara nuuf haajaa teenna xumuri jedhanii itti haasawatan. Hamilama namni marruu hamilu yaa. Ammoo warri gariin akki jedhan, samad jechuun addaa'imul baaqi, isa abad jiraataa tahe jedhan. Allahu, Allahan kun assamad, isa abad jiraataa tahe, abad ka jireenyi isaa abadi, ka bakka irraa ka'e hin qabne, ka bakka itti dhaabatullee hin qabne, jiraataa abattahaa tahe jedhanii gariin olomaa'ii akkana fassaran. Warri gariin duuba jechoonni gariin jechuma maa'ii kana fakkaata, yeroo kajeellaa ka hamilam, yeroo kajeellaa wanni tokko yoo kajeelte ka ati hamiltu kama duraa sanii wal gala. Jechootuma lamaan kanarratti walii gabaabbanna. Allahu samadu, Allahan isa hamilamaa tahe yookan isa abad jiraataa tahe kunooti jedhiini. Kunoo akka kanatti himi, isa hamilama hajaa waa maraatiifuu ka namni hamilu. Lam yalid, ammallee kunoo inni hin dhalle, dhalee ilma hin qabu. Rabbalaalamiin hin dhalliya, hin dhallee. Tana wanni Rabbiin asitti bayaanni kun nuu dhufeef, culamaa'iin islaamaa hedduun warra mushriktoota malaayikan dubra Rabbii jedhan, akkasuma Yahudalleen Cuzeyri ilma Rabbii jedhan, akkasuma Nasaaralleen Ciisan ilma Rabbii jedhan. Duuba Rabbi kana firraa dhabamsiisee, lam yalid, Rabbin dhalle. Kunoo kama waladat Maryamu, akka Maryamaan dhaltee ilma qabdu sanitti Rabbi ilman dhalleya, hin dhalle. Rabbiin hajamu kanatti ayata biraa keessatti walam yattakhidh waladaa, Rabbiin umaayyuu ilmaayyuu hin taasifan, hin dhalle. Rabbal aalamiin sifa makluuqaataa ta akkanaa kanarraa Rabbi guddoo, Rabbi hin dhalle. Akka warri sun waan hin taane isarra kaayan sani dhalee ilman qabu Rabbiin. Lam yalid walam yuulad, in dhalatamnellee Rabbal aalamiinni. Kamaa wulida Ciisaa ibnu Maryam, akka Iisaan ilma Maryam dhalatamettillee hin dhalatamne, haadhaaf abbaa irraa dhalatame hin qabu. Rabbal aalamiin sifa kanarraa qulqullaawa, waan guyyaa keessaa argamee miti Rabbal aalamiin. Duuba ayaanni walam yakun lahu, Rabbiif hin taane, kufuwan, fakkii, ahadu, wanni tokkonuu ka fakkii isaaf taate hin jirtu. Wanni takka yoo maqaan walitti galellee, wanni takka waan makluuqatii fi wanni Rabbii wal fakkaataan taan. Duuba as keessa taasawa dheera jira. Darsii lammataa keessatti yoo Rabbi jedhe xiqqoo irraa walii dubbanna. Suuraan suuraa jabdu, barakaa Rabbi keessa nuu haa kaayu. Ma'anaa gara boodaa walit deebina. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu, obbolowwan islaamaa. Sittiin haasawu jira, dhageettii teenaa kenn. Kan daawwachuu jirtu kun TBN. ولوالدينا واغفر لنا. ولوالدينا. واغفر لنا. ولوالدينا. Lakkimee dammaqii, maa gabla guddatta, fagoo bannee jirra, gaarii jirra seeta, yoo shayxaana malee gannee jirra geeta. Laalaa Qur'aan banaa, Rabbitu dubbata, na gabbaraa jedhee, eegas waan abboota waan inni nuun jedhee sila itti jirta, isa moo ka biraa gabbaruuf yaagalta? Halkanii fi guyyaa eenyutti iyyita? Halka wirdii eenyuu gubbaata abbulta? Miiflaali abboo, karaa keessa jirta. Lakki obboleessoo, booda hin gaabbita. Karaa keessan jirtu bakka malee jirta. Sila haadhaaf abbaa kan kee maa tuffatta? Jara gooftaa keetii maaf gadi aansita? Ufii.